Saayidoo miskiinaa Saayidoonii haadha mucaasaa ishee jedhamti sana dhaqee argee jira jechuudha. Bakka isheen jirtutti baadiyyaatti suuraa gadhiisee argitanitti yoo ta'e suuraa gadhiisee jira jechuudha. Egaa Saayidoonii dhugaasaaf sobasaa adda baasuufidha kan nama kana dhimmaa jiru jechuudha. Sumayyaan garuu ofii kiyyaati kananii ishee arguu qabu jette. Amma gidduu kanatti immoo lolli ammasiin uumamaa jechuudha. Sumayyaan Saayidoon akka isheen quunnamne, Saayidoon akka ishee bira hin dhaqne, anatu ishee argaa, anatu ishee marammarsiisuu qabaa jette. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftootaa kakuu akkam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata waaqaa ta'u akka jiraattan bagaa argeessanii. Egaa Saayidoo viidiyoo suuraa inni gadhiisee argitanitti jedhee yaada Facebook, YouTube isaa jalatti. Saayidoonii miskiinadha dhugaa dubbachuudhaaf amma immoo isheen ufteennaanii bahee qajeele jechuudha. Gara baadiyyaa iddoo isheen jirtu biyya isheen jirtu ani hin beeku gaa baadiyyaan jira jettee malee yeroo bilbilaan haasa'amu amma gaa ishee faana haasaa taasiseetu mucaa sana marammarsiisuuf jechuudha. Isa booda maalidha Sumayyaa faana araaramuuf jechuudha. Ijoollee isaa faana araaramuuf wanti jiru hundumtu kanadha jechuudha. Garuu Sumayyaan immoo iyyuu kanaanuun araaramtu bar Saayidoon ofumaa dhimma malee taalaala tu arraba korra rifeensa buqqistu awwarri duudha akkas jedhan. Sumayyaan hin araaramtu. Ammayyuu dar jechuu barbaaddetti. Isheen maal barbaaddiseetan isheen waandumaa baruu waandumaa hunduma bartee gara mana ishiitti galuu malee ganaa kana booda Saayidootti araaramti maal jetti waan akkasii hin jiru. Injur taalaalama Saayidoon garuu ofuma isaa dhimma ofuma isaa dadhaba bakka hundumaatti jechuudha. Amma Saayidoonii mucaan kan isaa miti kan isaatti ta'eeti olii gad akkanatti iyyuu hin haasa'u ishee iyyuu hin barbaadu. Maal haa ta'u deddeemee marammarsiisa kan isaa ta'u beekna. Maal akka ta'u bakka margaagacaa kennaaf mucaan hankooti kun hodhu ragaadha jechuuf haqee ilaalchisa. Garuu maal barbaaddi Sumayyaan dhumatti araaramuuf Sumayyaan garuu mucaan kan saate kan saa ta'uu baate hin araaramtu. Saayidoon dubartii irraa fagaate Saayidoon dubartii faana jiraate hin araaramtu. Maayitti ani akkam godheenini kana boodayyuu dhaqee jara faana jiraadha. Jara kan warra inni fuudhee yookaan warra isheen inni fuudhee jiru faanayyuu an akkamittiin dhaqee jiraadha akkamittiin jiraachuu danda'a. Jiraachuun beeku itti naan ta'uusi narkaa badeera jechuudha. Inna Sumayyaan hin qalladdi. Deemtee moo viidiyoo hojjetti. Hin qoosti. Dhugaa dubbachuu. Saayidoon garuu dhugaadhuma isaa olii gaddeema. Amma baadiyyaa dhaqe. Inni riilii masaa qasa dhugaadhuma isaa olii gaddeema. Isheen immoo deemtee maal gootire muudii qabatti. As deemtee viidiyoo waraabdi. Malee namni mana isaa barbaadu, jireenya isaa barbaadu, abbaa manaa isaa barbaadu inkaan fira Saayidoo miti obbolaa Saayidoo miti warra ishii fidatteetu dubbii kana naa laalaa itti. Otoo jireenya sanaan barbaaddi ta'e isheen garuu Saayidootti taphachuu dadhabsiisuu jetteetti bara. Waanuma jette raawwata arti isheen garuu tartiibaan. Fuutee siin fuutu itti yoo fuutee siin aaraan galfattu itti yoo fuutee seeraan hin jiraattu itti. Dhaabittiin si hiraarsaa ittiin bakka siin assaqayyaa ittiin Saayidoodha. Kunoomaa inni haaloo shii yeroo yaman jirtu hunda tartiibaan irratti bahachaa jirti. Saayidoon garuu Sumayyaan bakka nagaadhuma se'a. Dhugaa dubbachuu nagaa miti isheen. Amma Saayidoon dubartii meeqa maal jee kan fuudhu wallaalee kan dhiisu wallaalee illikii Sumayyaa immoo dubartii waanuma qazin jedhee kan hin beekne keessa kan hin beekne wajjinii ilaalee kan hin jenne fuudhe. Kun maanni ishee amma kana hawwii kana fa'a illikii Sumayyaati waggaa 7 taa'ee na eeganna qanii 7 sa'aatii 7 iyyuu hin taa'u qanii waggaa 7 teessee na eegda kana booda ittiin Sumayyaan amma ijoolleen guddatanii an heerumutti waggaa 7 na eegdanna qanii 7 moo sa'aatii 7 iyyuu sin eegodheni illikiidhaan deemee mucatti kana durayyuu na barbaada turte na barreessaa turte na barbaadde kachu goona nuu fide illikiin manaan bulchu bar illikiin jireenya sin ta'u. Amma namni tokko aariidhaan deeme manaa bee waan ta'e taqee dirme hin ta'a jiru hin ta'a yeroodhaaf shirshir jechuuf hin ta'a garuu bultii hin ta'u jireenya hin ta'u.
fiiganii hillikiidhaaf abbaa ta'e faana asharaggadanii maal jedhaniif hin ta'u jireenyaan ta'u jechuudha. Namni gaa'elee jechuun immoo baay'ee bakka siireesiidha. Namni sunuu haasa'ee wal faana haasa'ee amma tokko wal yeroo hiriyummaa qabaate maal jedhee wal baree sirriitti wal baree malee baay'ee rakkisaadha. Bulanii ka'anii bulanii maal inni baay'ee ulfaata waan ta'eef akka inni haalattaa isaaniis miti abii gocha akka inni goodaatti wal baranii akka shaayii bunnaa jedhanis miti akka inni chaat godhanis miti. Kasu ይለያል isa lamaan irraa iyyuu addadha gaa'ela jechuun ዲፕ የሆነ ነገር ነው ባይ ገዲ ፈጎይት ብረሌን ጋሞቹን የሮይሮት ዋን ሃራለ አርጉ ደንዴሰት የሰት አማሎተማ ተቆተቆ ዋንዱ ረምቤ እንደ አካስቱሬ ሮት አካስቱርቴ የሮጀደሙ ጅጅረቹ እና ሰይዶን ከሰ ማልተ ቀጥለጥ ደ አሪሱ ማያ ወጋቶር በንቱሩ ቃኒቶር በሳቶር በንቱሩ ሙጨቲ ሆኖ ይብደ በላም በሌቲ ከነፉዴ ካኒ ሮበስማም ጫሊንጀኔ ካኒ ዋይሱ ማያ ረገዲንቴኝ kan mana mashika battizim jettende su kan bulchu Saidoodha sumayyaa lallaba iste video chuchu turumba furatte tararar jette lash jette mana shin jiraattu ha lashin ko nama jiraachisa inna kanaaf Saidoo namalle jireenyan arganne sinin jechuuf jireenyan arganne haa ta'u masa jedhan irra diba nama sofin gammachiisu waan kana jedheetu malee Saidoon jireenyan arganne malee dhugaa dubbachuudha maaltu argaa jirruudha waan ta'eef jireenyan arganne kana maal barbaadare malee jireenyicha sadurii sana barbaada isa dur sana sannaa ijoollee godhate sannaa baqa waan hundumaa seeraan jiraatu isa barbaada isatti deebi'uu fi wal'aansoo qabaayira Sumayyaanis akka Saidoo kana jireenya ishiitti deebi'uudhaaf mana ishiitti deebi'uudhaaf Saidootti deebi'uudhaaf wal'aansoo qabdi ta'e qaata araaraman dhugaa waaqa qaata araaraman qaata araaraman jalaan dhokattus ka isheenoo hin dhokatti waansa lim jettee dhokatti namni wal faana argee hinaasa'u mari'atu hubaa ija wal bu'umoo balaa baatee deemamoo Saidoon kan irratti dhukaasee fiigu isheenoo dhokatti jaab adaamiidha. Namni wal faana taa'iste akkam taraaramnan jedhu namni ijoollee qabu miti nama ijoollee qabu miti namni ijoollee hin qabnellee wal argee haasaa oola bar yaadaan yoo walii galuu baate dhiisee deema isheen garuu abadan iddootti ishee argullee hin qabu Saidoon ammayyuu eessatti ishee argash eessatti isa beellamti mucaan kun isheen amma Saidoo ammallee taana Saidoo arguun barbaaddu Saidoon ijoollee sakkan argineef anatti kennaa eenyuun haadha mucaasan natti fidaate anatu baasii hundumaatiin anatu marmarsiisaatti kana jechuun Saidoon ijumaan akka isheen agarre ijoolleellee akka agarre girgirre sana keessa huma akka walitti hin buune barbaachadha jechuudha abeet amma nama akkasii xaraarama dhee Saidoon dadhabaa ofii dhaba ta'a laala ofii dhama haa marmaranii mucaa isaa fidanii haadha mucaa isaa fidanii haa marmaranii mucaan kan Saidoo miti haa jedhamu sanuma ishee ani baruuf itti naasan immoo ani dhugaa masaa baruuf malee kana booda Saidootti araaramamu ani jetti bishaan jigee hin deebisanii jetti kanuma